Meeqa? Saddeet. Eenyu jee? Sheekh Mahammad Durrii hayyuu Oromoo sheeka keenyaatu je. Sheekh Hayyee. Mahammad Durrii Sheekh Yuusuf Baasoo. Hayyee. Kitaabni saddeeti baase inni. Saddeettani. Kitaabu wal barsiis, 1. wal booharsiis, 2. dowri dawwarsiis, 3. ibsi yaadachiis. 4. Ibsi yaadachiis kanatti if yaadachuu dhabdu. Kitaaba biraa seentammas. Haa. Gassi nannaysiis, Haa. lafaa si harsiis, Haa. fiti nagarsiis, Haa. itti danqarsiis. Afuri kunis. Amma eessa jirra lameen kitaaba afran. Afran boodaa kana seennee jira. Gassi nannaysiis kana lafaa si harsiis, fiti nagarsiis, itti danqarsiis seennee jira. Kan ammoo abbaan jabaachuu qabnaa jechuudha. Kana yoonii fi miilarraa mataatti jabaanne malee miilaa fi mataan jabaatee qubni kun yoo jabaachuu baate waa takka faayidaan finne. Kanaaf Qubni gassinee sun yoo hadooluu ta'e keessaa murameeti faayidaa finne. Hin dalagu jechuudha gassinaniisis kun. Hin dalagu. Akka. Cufa si facaasa. Fayyaadee.